يون دا غونغورو بعد ليلو جتشون أتينا فكاتا إيه أنا قالوا كم بيته أكيني نتسبيه غافة دورت أياري دريدوا سيكو بتشيسي أتي ستقبلوا داف ورين فولا سينكو داف نمني هدو دنوتي ميكا سرّا بكيسي فولا سرّا نكو داف ديمو أنا توري أوكي قافة إنما هدو تربيته يادلو سوري في فمنا قد يا دوغادا أتلنا يا تجي نأمنو هاتو تيمو لكن أني سوجولتي والبينا أتي أما نبيتوغا بيجنا ما ترتي راها ميكا دبرستين نور رانفتين نتيجرو جولم ما داوان نخيسة جرتو إلى أما تو هندقنو هني رانفنو لي أكمل جرو كلين سيدري دوادا سيسماتي سيتولي جرا It's beautiful أو الرقم مدامي دوغادا الرقم مدجيتي نبدي قطو كباني لينيو مالف نانجتة وان جولم ما يادنو تكبدو هندقتو تنافو وان جولم ما دبرسو ترتيسان أما دفتي حالا يرو أماتي وجي ولد سمسيفتي يادنو سيفتا جيتي يادا تنافو تيغم مدام شو هاسو خينيرتي garuu leelloon yaadatta gaafa ijoolleedha ummaanti yaafi ummaanti ulmaa wajjin ta'an akka dur amma akka ammaati miti warri dur ulmaa anaafiyatti hiriyaadha ulmaa wajji teenye ummaan keenya lameen gizee fadan akka gaaritti wajjin nu guddisaniiti osoo ani akka tasaatti dhiira ati akka tasaatti dhalaadha ummaati yaan ummaan ta'e jettiin gurbaan kee kun ni bareedaati mucayyoon tiyyaas bareeddu silaa wal fuusifne akkam jettaa jetteen yaadatti hono amma so waan joollummaa sanii amma dhugoomsine maasiif fakkaata leello inshallah if God says bakka anatti tolaan illeen garuu ati beekumsa maal qabda dhugaadha ani beekumsa yeroodhaaf asitti barachuudhaaf karoorallee hin qabu yoo maaliif naan jettee biitii teenya istaayila kiyyaa wajjin hin deemtu ani yookaan biyya alaa Ameerikaa ta'uu Kanadaa ta'uu Austraaliyaa ta'uu wherever achi dhaqeetiin barachuu barbaada. Doositiin baratiin biyyaala dhakeetiin baradha tiyaada. Dhugaadha akka gaaritti achitti akka gaarittiin baradha jeetii yaada haalli jirus PhD xiyyaa maastersii xiyyaa digirii xiyyaa diploomaa cufaatu achittiin haariyaan qaroodhaaf amma garuu yeroon itti baratanii miti biitiitu jiruu ifi moo'uudhaafu diyaaspooraa dhufu cufarratti saayilantii irra qabeetiin irraa fayyuu jira. Beekumsa takka hin qabdu. Beekumsa takka illee hin qabu jechuu miti. Beekumsi ani qabu nyaatni ani godhu namni harkaa wajjin nyaata. Nyaata godhu beektaa? Nyaata godhu akka ajaa'ibaatti hin beeka. Nyaata beekumsa nyaata godhuutiin beeka qaba. Egaan dhufe hulbata nyaadhee hin beeku. Mee hulbata naa godhiti naa feere. Yaa Allah leello waanumaan godhuu beekurraa inumaatu na gaafatte akka gaaritti hulbataan ani godhu harkaa wajjin nyaata. Abbaan fadheellee hin godhu fuulduraaf illee hin godhamu.